بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدمسا دعوة نبي محمد صلى الله عليه وسلم كمكان كيست إسان قراني إررا كسريد أن إسان ياماتوران دبان جرا دعوة سريد أن أوفون سني أكا دعوان نغيان kabajaadan bakka geettu gahuu qabdu yookaan bakka gahuu qabdu geettu isii gargaaree ture. Booda kana nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akka da'awaa isaanii ol fuudhanii namatti himan eemaramuun beekamaadha. Makkaan keessatti rasuulli rabbi sallallahu alayhi wa sallam waggaa sadii guutuu dhoysa ayyaamaa turan. Lakkoofsi muslimaa illee akhira waggaa sadii kanaatti nama jahaatama dhiiraaf dubartii irraa gahuu dubbannee jirra. Warri makkaa kun ummata kana hunda lafarraa dhaba isaan godhuun akka hin mijanne hubatamaadha. Maaliif jennaan warri rasuula rabbiitti amane namni jahaatamaa kun nimma hundi isaatu gosa gara garaati. Keessattuu gosa gurguddoo irraafaa warra amanetu jira. Asitti amma rabbiin keenna rasuula isaa akka inni ol fuudhee da'awaa kana nama dhageessisu isa eemare. Sadarkaan rasuulli rabbii da'awaa ol fuudhii himi jechuutti eemaraman kun sadarkaa haarawa isaaniif. Maaliif jennaan rasuulli rabbii sallallahu alayhi wa sallam dura dursoo yeroo ol fuudhe jedhanii eemaramanii kana da'awaa isaanii oluma fuudhanii himan. Muumintoonni ammoo warri rasuula rabbiitti amane achi duraa dhoysamaa wal yaamaa turan. Kunummaanuyyuu adeemsa da'awaa karaa gaarii isii qabsiisudha. Maaliifi rasuulli qofti ol fuudhanii himanii muumintoonni garaa jalaan namuu da'awaa ofii akka itti fufu dhiisuun suni dubbii bareeda. Rasuulli rabbiillee wayita da'awaa ol fuudhii yookaan dhageessise jechaatti eemaraman sanii dura namni isaan jalqabaniin nama isaanitti aanu rahima isaaniitiin jechuu nama biroo odoo hin tahin. Kunummaalleen akka da'awaan tun bakka geettu isii eemara. Rabbiin guddaan maal jedha yookaan akka da'awaan kun bakka geettu isii gargaara. Rabbiin maal jedhaan waanzir ashiirataka alaqrabiin suuraa shuraa'ii keessatti nama sitti aanu keessattuu ka sitti aanu jechuu ka akkaan sitti aanu da'awaadhaan jalqabii isaan dinniin dura jechaatu itti dhufe. Maalii fi warri isaanitti aanu ka keessaa fooyamaniitiin namoota biroo dhiifamee jara isaanitti aanu qofa ka himaniif maalii fi waa hedduutu iyyuu jira. San keessaa tokkoffaan aanaan kun nama isaa firaa da'awaadhaan nama dhaabatu ni jaalata. Namni aanaa isaa kunillee akkaan isa gargaara. Namni aanaa isaa kun waan fedhe gaafatuu fi waan fedhe waan inni jedhe irraa fudhatu wanti isa dhoorgu hin jiru jechuudha. Kun gosa kiyyaa miti, kun aanaa kiyyaa miti jedhee wanti isa irraa girdoo taheetiin isa daada'u hin jiru. Lammaffaa hamiyyaan yookaan gosa keenna kun jedhaniitiin ufittummaan gosaallee isaan gargaarti. Kun gosa keennaa nam tokko akkan tuuina jedhanii isaanirraa dhoorguun ni mala. Namichi da'awaan dhaabbatu humna argata bakka kanatti. Keessattuu yoo namni da'awaa godhu sun gosti isaa gosa guddoo gosa bal'oo taate. Otoo gosti isaa tun hundinuu ka da'awaa isaa kanaan ka amantu taate humna isaa taati irree isaa taati jechuu da'awaa irratti gargaarsa isaa taati. Sadaffaa aanaa isaanii yaamuun kuni awwala itti gaafatamummaa nama karaa rabbiitti nama yaamuuti. Aanaa ufii yaamuun kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Asirraa ka'uudhaan rahimummaa maxxanfachuun da'awaanillee nama isaanitti aanu yaamuun dhufte jechuu. Odoo namichaan da'awaa godhu kuni namichaan karaa rabbiitti nama yaamu kuni manuma isaa keessaa kalolli itti ka'u taate
gosa isaa keessaa yookaan aanaa isaa keessaa kololli itti ka'u taate yookaan abbaan haati manaa ijoolleen yaamsa inni karaa rabbiitti nama yaamu san ka dura dhaabbattu taate da'awaan isaa bakkan geettu yoosuu kufti jechuu bakka kanatti rasuul rabbii ijaarmaa ajaa'ibaa ijaaran da'awaa kanaaf ijaarmaa namni diiguu hin dandeenye suni maali jennaan nama aanaa isaanii yaamudha karaa rabbiitti aanaa yaamuun kun nama biroo yaamu ajjeela yaachisaadha nabiyyallaa hiluuxiin agarreeti wayta qoomiin isaa dhufte yookaan tuutti isaa dhufteetiniin waan hamtuu irra barbaadde maal jedheen yaa biyya kiyya otoma humna isinitti qabaadhe yookaa gosa jajjaba qabaadhee gosti jajjabni isin akka isin badii kana hin dalayne na gargaartu jiraattee ka gosa bareeda gosa jajjaba keessa jiraadhu taatee jedheen jechuudha. Maaliif jennaan nabiyyallaahi luuxiin kun aanaan isaa nama jajjabaa miti. Kanaaf odoo aanaa gaarii qabaadhee jedheen jechuudha. Silaa uummata kana dura dhaabbadhee badduu isaan hojjechuuf deeman kana isin dhoorguu ni danda'a jechuudha. Kanaaf rasuulli rabbii sallallahu alayhi wa sallam waytaa jecha nabiyyallaahi luuxii san irratti haasawan maal jedhan rahimallahu yookaan rahmatullahi alaa luuxin nabiyyallaahi luuxin rahmani rabbii irratti haa jiraatu laqad kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid jedhan jechu rabbii isaatti irkatee jira jechu nama biroo dhabee rabbitti irkate. Duuba akkas irraa jalqabee rabbiin keenna nabiyyallaahi luuxi akkas ta'uu san irraa jalqabee nabiyyii gosuma isaa keessaan erga jechuun gosa biraa keessaan ergu maaliif jennaan gosa isaanii keessaan wanni rabbiin keenna erguuf dubbiin taphaa mitire tuuta isaatitti namni gargaarsifatuun gosti isaa nama biraa irraa dhoorguun waan badaa miti waan hamaa miti gosti gosa biroo namarraa hin dhoorgiti. Aqiidaa isaa irraa erga bu'uu dhabe gosti isaa kaafirallee haa taatu yookaan mushrikallee haa taatu gosa biraa irraa dhoorguun hama jiru kun taaqiidaanillee wal diinaanillee tanaazula haa dhabu namichaan daa'in suni diin rabbii irraa sababa gosaati jecha bu'uu dhabe gosti sun kanuma wajjin yoo gargaarte homaa rakkoon qabu. Kanaaf rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam waayee yeroo duraa jalqaban mawqifni isaan ittiin jalqaban aanaa isaanii yaamuudha. Insha'allahu yeroo biraatti deebina. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.